hantuu taatu onnee horee leencaan wahin dubbadhaa hayya manaaf khanni nagayaas naaf khannii jeeni beeyta. Haa. Leenci seeqee yaa hantuuta gootitti himee dubbadhu nagayaas siifin khannaa jeen amma hantuunni nagayaa harkannaan dubbattee ji'a tokko keessatti si ajjeesuun hin danda'a jetteen. Leenci mataa qaarsee khoflee atimoo atiitu ajjeesa mee akkamiin ajjeefta hantuuta balaa je'ee gaafate. Jetteeniire. Hiisila eenaatu ji'a tokko keessatti si ajjeesa na eegi qofa jetteen. Humaa waan barbaadde harkadhu garuu ji'a tokkotti yoo nan ajjeefne anaatu si ajjeesa je'ee leenci amma akkasitti baallama waliif galanii adda bahan. Hayyee. Leenci torbaan duraa dubbii hantuunni jetteen yaadatee khoflaan dabarse. Garuu yeroo garii abjuudhaan hoggaa hantuunni isa ajjeeftu arkuu jalqabe. Mana arkus garuu humaa tarkaanfii fudhateen qabu jettaa. Torbaan lammeessoo ammoo sodaan qaama seentee onneen dhahachuu eegalte. Torbaan sadeessoo keessa garuu dhugumaan sodaatee ifin dubbachuu eegale. Dhiiroo yoo dubbiin hantuunni jette dhugaa taate hoo je'ee hasaase. Yaa salaam. Torbaan afreessoo du'a sodaaf qaamni leencaa hollatuu jalqabe. Waan godhuu fi dhiisullee sadarkaa wallaalurra gahe. Amma osuma deemtuu sa'aan dhumaa geesse. Duuba hoo. Guyyaa baallamaa hantuunni leenca ziyaarraa hoottaa jettee bineensota hunda walitti qabdee mana leencaa fidde. Akkuma mana leencaa seenaniin tasa waan isaan rifachiisu mudatan. Leenci du'ee ciisa. Qaamni isaatis yaadduun miidhamee akka jiru arkan. Ajaa'iba! Leenci humnaan waa cabsee nyaatuu fi bareedee sodaachisu. Hantuuta yartuu akka hin qabnee fi bareedu tanaan akkana ta'uun waan nama raaju. Ta'anii balaa eeguu fi hammeenya qalbisuun waan akkaan nama miidhu ta'uu garra. Eega jiraachuun hin oolamne jireenya abdii qabu jiraatudha. Balaa heegaree as deemtuuf bakka guddoo kannitee jireenya dhabin. Guyyaa kee kaarraa kanarratti xiyyeeffadhu waan gaarii dalagi. Rabbii kee yaadadhu. Milkaa'ina qalbisi. Gorsa bu'aa qabu caqasi. Yaanni dhukkuba abdiin fayyaa. Obsi ammoo mallattoo galma gahuuti. Ta'anii balaa eeguun baduudha. Akkasi.